Oh, fayyaadha. Ifama. Dhugaa mucaa keeti dhugaa bareedeera maqaan ishee. Ani barsiistuu fayyaa hawaasaadha. Waa'ee seera nyaataa akkasumas qulqullina qaamaa fi naannoo akkas ani barsiistuudha. Namni Moorokoo keessa hundumaa maatiidha. Yommuu ani jalqaba asii dhufe isaanii waan hundumaa nan gargaare. Waan hundumaa akkamitti ani biddeen tolchuu danda'a, buna danfisuu danda'a, afaan Oromoo namni hundumaa nan barsiise. Maal barbaachisaadha asii namni wajjin, maatii wajjin yeroo baay'ee kana barbaachisaadha. Mana guddaa wantoota hundumaa barbaachisaadha miti. Rakkoon hin jiru asii. Asii namni hundumaa bareeduudha. Yeroo darbe ani dhukkuba ture. Baay'ee dhukkuba. Maatii hundumaa mana koo keessa jira. Isaanii biddeen barbaada, bishaan qabda akkas jedhe. Ani waaqa tokko asii ture. Isaanii maatii koodha. Mucaan qaba Iliyaasii. Durbas dhiiras kun hundinuu kooti galata rabbii. Akka mucaa kootiitti ni ilaala. Anis akka haadha sii ta'utti na laalti isiinis. Karoora koo mana barumsa keessa bakka harka dhiqachuu ani ijaaruu barbaada. Gumii Ingiliffaa qaba. Lama qaba. Tokko kutaa 9 wajjin kan bira kutaa 5 hanga 8 jira. Torbe keessa guyyaa lama guyyaa lama. Akkasumas gumii shamarran wajjin waa'ee jireenyaa, waa'ee HIV, waa'ee laguu, waa'ee waan hundumaa isaanii wajjin ani barsiisuu barbaada. Dur faranjoonni yeroo isaan biyya keenya dhufan uummanni akka addaatti isaan ilaala. Maaliif afaan illee beekan waan ta'eef, uummanni keenya immoo irra caalaa kan inni filatu namoota afaan isaaniidhaan afaan hiikkatanitti siquu barbaada. Gadi buutee afaan Oromoodhaan ijoollee barattoota ofitti hammattee barattoota wajjin waliin dubbii isheen gootu baay'ee ajaa'ibsiifanna, akka barsiisaattis akka barumsaattis. Baay'ee rakkisaadha. Akkamitti ani galuu danda'a? Kanaafuu galuu hin barbaadu.